na dhukkuba harmee imimmaan kee roobee akka lolaatti lola'u maddii keerraa gadi yaa'ee morma keetiin dhangala'u na dhukkuba yeroon argu miidhama kee ilaalee furmaata si laachuuf awwaan isaa wallaale hanga yoomiitti obsina dhiiga keenya lolaasaa seenaa kanaan dura keessa nutti bobeessaa abboorraa harka muran ayyoorraa harma kutan hanga yoomitti obsinaa daa'ima kichuu faasiidhaan morma kutan lubbuu keenya baasanii dhiiga lolaasaa akka beellada manaa faasiidhaan lafee keenya caccabsaa oromoon dhiigaan tokko yoo ta'es alaaf keessaa daa'ima kichuu kana faasiidhaan murutu garaa nama bobeessaa waliigalteen dhabame osoo boonyu jiraachaa ayyoon ilma ishee dhabde maaliif ta'e boo'ichaa imimmaan harmee akka aananiitti unatu wayya gadda abbaa ilaaltanii gammachuun jiraattu mee of duuba ilaalaa mee daawwadhaa kaleessa ibiddi bobeessitan labbata inni fixe dubbiin isin lobobsitan godoo meeqa lixee yoom achiin hafe hunduu badduu baase harmee harmadachaa dhiiga lafarra lolaase dhiira dirreettiin ba'u abboofis game ilma isaa argatee awwaaluuf carraan dhabame ishoo baga gammaddan baga garaan isin ciise yaanni keessanii firii buusee morma harmee cabsee miira abboo onsee abdii isaanii dabsee ishoo baga gammaddan kan yaaddan milkaa'e dhiigni akka bishaanii dirreerra lola'e mar'umaan haadhaaf abbaa ramaxamee boba'e mee adaraa waaqaaf lafaa eenyutu moo'ate gama moo gamana kamtu injifate abbaan waraanichaa yoo ofiif wareegame dursa gama lachuufuu wayu murodaan himame abadan isaan nagaa qabu akkuma kaleessaa har'as uumaan jiru dhiiga nama boochisaa harmee abboon garuu akkanaan jiraatu baraan abbaa irree fi dhalaa wareegatu dhugaa garaa nama nyaattu biyya taaddee birruu waan dubbadhuun wallaale yaa lammii maal akkan jedhuun na dhibe garaa koo salaalee qa'ee magarsaa badhaadhaa abbichuu bayyanaa agarii tulluu jimmaa tulluu jeneraal taaddasaa birruu haylamaaram gammadaaf wasanuu diidoo fi abbabaa biqilaa har'a akkanatti madooftee yoo bo'ottu arguu caalaa wanti nama dhukkubsu hin jiru haadha koo rabbii dhiiga keessan hin gatin lafatti wanti biraa homaa waan jennu hin qabnu rabbiin dhugaa keessan lafa hin kaayin rabbiin dhugaa keessan lafa hin kaayin